Walqunnamtiin saalaa sadarkaa akka qabu ni beektu. Akkam jirtu hordoftoota koo? Guyyaa har'aa sadarkaa walqunnamtii saalaa 4 kan waliin laallu ta'a. Kan isin daawwachaa jirtan chaanaalii yeroo hundumaa tiippiiwwan garaagaraa irraa argattan. Egaan kanneen chaanaalii kanaaf haaraa taatan chaanaalii kana subscribe gochuudhaan tiippiiwwan akka kanaa yeroo hundumaa akka isin bira ga'uuf immoo maatii ta'uu hin dagatinaan isiniin jedha. Amma kallattumaan gara mata duree guyyaa har'aaf isiniif qabadhee dhufeettan isin dabarsa. Akkuma jalqaba irratti kaase walqunnamtiin saalaa sadarkaa gurguddoo 4 qaba. Isas tokko tokkoon kan waliin laallu ta'a. Egaan dhalli namaa dachee kana akka guutu kan taasise walqunnamtii saalaatti. Namni warshaa keessatti faabrikeet ta'ee uumame hin jiru. Dhalli namaa marti kan inni argame walqunnamtii saalaa keessa. Yeroo baay'ee waa'ee walqunnamtii saalarraa gaafa haasofnu qaanfachuu miira hin taane keessa galuu hin qabnu. Waanuma raawwannuu fi miira nurra jiru waan ta'eef. Kanaaf guyyaa har'aa immoo sadarkaa walqunnamtii saalaa maal faadha kan jedhu tokko tokkoon kaasnee afransaa kan waliin laallu ta'a. Walqunnamtiin saalaa akkuma sirnoota qaama kamiyyuu sadarkaa mataasaa qaba. Walqunnamtiin saalaa akkuma jalqaba isiniin jedhe sadarkaa gurguddoo 4 qaba. Sadarkaa tokkoffaan wal kajeeludha. Isheen yookaan inni iddoo itti ijaan wal rukutanidha inni kun. Sadarkaan tokkoffaan kun wal kajeeluu kan jedhamu kun jechuudha. Mallattoo wayii walitti agarsiisuu jechuudha bakka kanatti. Dubartiin yoo feetu hidhee itti nyaachuu uffata walqunnamtii saalaaf nama kakaasu ofitti maxxansitee ija isaa dura deddeebi'uudha. Innis yeroo ishee kajeele dubbiidhaan ishee tuqaa jechuudha. Kanaaf sadarkaan tokkoffaan walqunnamtii saalaa wal kajeeludha. Inni lammaffaan yookaan sadarkaan lammaffaan walqunnamtii saalaa wal ho'isuudha. Kana gaafan dubbadhu erga wal arganii wal fedhanii wal wajjin walqunnamtii saalaa raawwachuudhaaf murteessanii booda waan raawwatamuudha kun. Egaa walqunnamtii saalaa waliin raawwachuudhaaf murtee xumuraarra erga gahanii qaama wal ho'isuun sadarkaa lammaffaa irratti argamaa jechuudha. Asitti miira keessa seenuudhaan yeroo raawwachuuf fedhiin namaa itti muddamuudha yookaan fedhiin namaa gara fiixetti dhufaa deemuudha jechuudha. Wal kajeeluu inni lammaffaa wal ho'isuun miira keessa wal galchuudhaan walqunnamtii saalaatti seenuudhaaf sadarkaa lammaffaa irra jirraa jechuudha. Wal ho'isuun kun maal fa'a qaba of keessaa yoo jennee kan laallu ta'e harkaan wal sukkuumuu, wal dhungachuu, uffata walirraa baasuu asitti qaama irratti jijjiiramni mul'achaa deema jechuudha. Miirri dabalaa jira waan ta'eef. Dubara irratti jijjiiramni akkamiitu mul'ata waan jedhu kan laallu yoo ta'e harmi dabaluudhaan caafiin harmaa yookaan fiixeen harma ishee ni dhaabbata. Qaamni ishee hundi ni baqa. Qaamni saalaa ishee ni jiidha. Hidhiin nafsaalaa ni dhiita'a. Ni bal'ata. Si'eessituun bakki miirri jiru qinxiriin inni jedhamu jechuudha. Guutumatti dhiigan guutama. Hammaanis dabaluudhaan ni dhaabbata. Ni dhiita'a jechuudha. Hargansuun addaan ciccita. Onneen humnaa ol ni dhaatti. Jijjiiramni akkanaa ni mul'ata dhiira irrattis. Jijjiirama akkamiitu mul'ata kan jedhu yoo kan waliin laallu ta'e dhiira irratti immoo yeroo sadarkaa lammaffaa kanarra jiran nafni saalaasaa dhiigan guutamuudhaan guutumatti walqunnamtii saalaaf qophaa'ee ka'ee dhaabataa jechuudha. Cidhaan isaa yookaan jala qunxurrootti kan argamu lamaan suni guutumatti dhiigan guutamuudhaan innis ol fannifamaa jechuudha. Qunxurroo jalatti rarra'ee hargansuun addaan ciccitee mul'achuu miira keessa galaa jira waan ta'eef ni dafqa ni cululuqa. Gogaan qaamaa baqee finiinee mul'achuu dhiita'uun maashaa ni mudata. Qaama saalaasaa irratti wanti bishaan fakkaatu dursee kan dhufu ni mul'ata jechuudha. Sadarkaa lammaffaa wal ho'isuu jedhu sana keessatti. Sadarkaa sadaffaan egaa walitti cabsaniiru bakka kanatti. Yeroo miira xumuraa iddoon kun yeroo dhangalaasuudhaaf wixxiraffatanidha. Asitti lamaan isaaniiyyuu yookiin keessaa tokko miira fiixee xumuraa yookaan orgaasma isa jedhamu sanarra ni ga'a jechuudha. Yeroo miira xumuraarra geessu dubartii yookaan shamarri maal agarsiifti yookaan maaltu irratti mul'ata kan jedhu hargansuu yeroo kamiirrayyuu caalaa humnaa ol harganama. Gogaan ni baqa. Gadaamessi fi hidhiin nafsaalaa keessatti ni kottoonfatu jechuudha. Maashaan qaamaa sekondii 15 gidduutti ni kotteenfata. Hudduun ni kotteenfata. Hollannaan qaamaa hundi ni jiraata jechuudha. Daftee miira ishee fixachuuf hollachaa jirtu jechuudha yeroo kanatti. Lafa yookiin siree irra ol hiixachuu yookiin duubatti foqoquun ishee irratti ni mul'ata jechuudha. Isheen gara xumuraatti yeroo dhuftu yookaan miira ishee xumurachuuf yeroo kaatu jechuudha.
kan mallattoo kana agarsiiftu. Dhiira irratti jijjiirama akkamiitu mul'ata yeroo kanatti? Sanyiin kormaa hanga seentimeetira 40 furguuqifama. Hargansuun kan yeroo kamiirrayyuu caalaa ni dabala. Hudduunni kotteeffata, hollannaan qaamaa ni dabalaa jechuudha. Isa dhiira irrattis bakka kanatti. Egaan qaamni kun lamaan amma miira isaanii xumurachuurra gaaniidhu. Sadarkaa isa sadaffaarraa jechuudha. Sadarkaan xumuraa fi afuraffaan erga xumuramee booda hoo maaltu jira waan jedhu kan itti ilaalludha jechuudha. Erga dhangalaafamee daqiiqaa 5 hanga 10 gidduutti wantoonni hunduu bakka isaanii duraatti deebi'uu jechuudha. Egaa kun sadarkaa isa erga xumuramee booda jiruudha jechuudha. Kanaaf egaa walqunnamtiin saalaa sadarkaawwan 4 gurguddoo kan qabu ta'uusaa viidiyoo keenya har'aarraa kan isin baratan ta'uu abdiin qaba. Egaan hanga dhumaatti waan daawwattaniif guddaa galatoomaa. Yeroo biraa tiippiiwwan akka kanaa akka isin bira gaaniif chaanaalii kana sabiskiraayib gochuudhaan maatii ta'uu hin dagatinaan isinin jedha. Baay'een isin jaaladha. Fayyaa ta'aa, fayyaan dhabinaa, fayyaan faaya.